keessattu ani sindagatu atis nandagatu keessa keenan beeka keessa koosin beekta yaada inni ashuma akkam jirtan nagaa keessan dhageenyu jaalala waaqayyo isin baay'ee qordoftoonni chaalaanii boontu salaalee jalatti argamtan jirtu jira galatasaa warra nambeena nawara ani boontu salaalee dheessanin jira egaa arragaa fi ajaa'ibaa nagaafattee raamuni gaafisan amma xumura viidiyoo kiyyaatti nu waliin tura dheessanin jira affeerraa koodha gaafini tokkoffaan boontu ati mucayyoo eessatti dhalattee eessatti guddatte ani mucayyoo shawaadha salaalee aanaa addee gambanda guddee agamsoo keessatti dhaladhee guddadhee godina fiichee salaalee ani dhalattuu shawaati sinin jedha warra nambeenne asumaan nabaraadha ijoolleen baay'een boontu salaalee jettaa sobdeedha moo dhugaadha naan jedhu isuma dhugaadha ka olsun garsiiseen jira amma xumura gaafii fi deebii viidiyoo kiyyaatti na waliin tura isinin jechuun jaaladha amala namaa irraa maal jaalatta akkasuma maal jibbita amala namaa irraa nama tuffatu hin jaaladhu nama naaqu hin jaaladhu gabaabinumatti nama jaalatu amala isaa irraa deemu nama haadha manaa isaa jaalatu keessattuu nama maatii isaa kabaju nama akkasiidha kanan jaaladhu dhiiras dubara taanas jechuudha nama ujjaju nama naaqu hin jaaladhu kun har'aan jaburumaa afuyyuu nama akkasii ta'uu hin barbaannu nurraas in eegamu sinin jechuu barbaana gaafin itti aanu akkanadha maaltu gara YouTube kana akka dhuftu si godhe YouTube kana asaabii wayii yaadee hin bannesi itti asaabeeti miti kanan gara YouTube kana dhufe gara YouTube kana namni na fide sifo YouTube namni beektan jirtanii yeroo saniif isheen bantee turte boontu mee bilbila kee itti naafani yeroo hojii hojjettu bani feesdoo naan jettee linkii na ergaa turte yeroo duraa dhafe ishuma odoonaan liifii irra seentanii maattan osuma nanni ijoolleen dura jiran kana dhaggeeffadhu maal jedhu gara YouTube kana dhufe akkam bannanna godhe sifoodha isinin jedha galatooma sumaan raamko maalaan jettee gaafin itti aanu yeroo ijoolummaa keetii waa balleessitee rukutamtee beektaa maaliif yoo rukutamte nutti himi namni kaawwan baay'ee balleessaa waan baay'eedha kan balleessu rukutameetis akkanti waan baay'ee kana balleessee rukutameellee hin beeku wanti yaadadhu yeroo ijoollummaa godha jechuudhaan beekee rukutamne dhugaa dubbachuuf jechuudha sisteeriitii jalaa waa balleessanatti fakkaadha yeroo waa san balleessuun na himatti ishii sisteeriitii atu na himatti maaziriif wanti maaziriin sisteeriitii mana barumsaa deemteedha nu faraqaadha waan taaneef kazana rukutte maaziriitii yeroo isheen na rukuttu hamboo'ee istaagezen sisteeriitii aduktu sun ija baay'ee na diddiimatee sabnitti hundumtuu na jijjiirame baay'ee na rukutte waan ta'eef iyyuu kansaa maal taate naan jettee na gaafannaan ansin jalaa jedhee maal taate naan jennaan na rukuttise maal taate naan jettaan jedheen kansaa boochee ishiin akkas jennaan deemtee boochee maaziriitii yommuu akkasuma kaa alaa qoraan minaamna fuudhanii ol dhufaa jiranii kaza gejessani wanta de bocha salamu rufte wanta de nyaata fuddo nyaade nan nyaado mal prokutte sinjede jette ante himachu mal gochu de frukuti de fimu himachu mal gochu de fiega walirran hafne simin jettani re jette kaza isheen ergasi akazina lamma fa na kutte himbeeto no beeke mantene na tukani himbeekani ma no ke balle sine sinto kuma jettini shi o agode de ke himande joluma hiyan imatan isin tokkuma jettin arrokotu yo dendeño waluma warrukuna wale galata waaqayyo demo obbolaan kasitti wal qaxaqate guddanne simete sinen jira amma wajina damati meeqata de jirti de amma shiddi kana sinjeda galata miramuko maaje daga fili etti anu bonto anga kutame qabbarati bonto anga kutame qabbarati ani anga kuta kudani barade bardo mal ko aga kabare barade garo kuta kudani ke selu pe hino biya hamba ke sejarada ya ko kuta kudani tetan barade sinjada ramuko egala to sinjada gafi ke dafi manje gafi nitiano akana jeda ponto sawa biya batef notimi sawa in qabu sawa to golle in qabu sun jede tanene ya kesa ko wai ku ga wai tijira kesa ko de tije chura sawa to golle in qabu wai ma dingo biya hamba de mi jede te miti
gaafanani na amantani sani ijoolleen wayin haali keessan akka isaati jiraachuu danda'a gaafanani biyya alaan deema biisan keenaa dhufe jedhu maazariiti booson taane daandii deemtee osiniin jenna amanuu hin dandeessani ta'ee jirti waa gadarii hin jira waan baree eenyuun madabii jennaan achirra ta'ee jirti ani deemu kanani na dhufee jiraan jedhee bilbiluu keessa kan gaawaa shiidan dubbisee raawwadee kazaachirraa gadi buutee daandii deemtee dhugaa dubbachuu jechuudha sababa tokkoyyuu hin qabu maaliif yeroo sanitti dingata ananani odoon saaminaadha nama tokko bichaadha kan beeku gara biyya alaa kana akka nufu kan godhe nama tokko ala namni beeku tokko hin jiru maaliif innis sababa mataa koodha malee sababa maatii sinin jedha sababa mataa koo waan qabuuf waan dhufee waan qabu fanaan sababa isaa dammoo guyyaa hambiraa sinii fanaan himasinin jedha gaafa itti deebii viidiyoo kiyyaan qabadhee sinii dhufa yaada qabdan koomentii jalatti barreessa. Akkana jedha gaafani itti aanu mudannoo erga biyyaa baate si muddatee jira mudannoo biyyaan baatetti nama muddatu baay'ee jira akkamitti madame walitti bu'u jira sarratanya walitti bu'u jira irra caalaa arga YouTube kana banee mudannoo baay'ee nama muddate waan ta'eef mudannoo nan qabasan jira arraamishaa qobiyyaan baatetti yaa uummataa gadi qabannee simjenneeti amma barri darbutti ittiin haadha ormaa waan ta'eef mi'aayiti miti osoo hadda awwin kan luqamsin waan ta'eef mudannoo hedduu jira jedhee yaada akka mataa godhatti mudannoo keemaa hin deemne hojjetan ijoolleen koomentii alatti na barreessa guyyaa hambiraa isin hima mudannoo koo waan dheeraa ta'e kan biyya hambaa isin jechuun jaaladha akkana jedha ammallee mudannoo kee yeroo ijoollummaa kan hin daganne nuufi mudannoo kee kan yeroo ijoollummaa hin daganne nuufi mudannoo kee yeroo ijoollummaa hin daganne yoomiyyuu hin dagaddu dhugaa dubbachuu koo ta'e mudannoo kee yeroo ijoollummaa koodayyuu wanti ani hin daganne Dukara pina kufalchisa. Dukara bachu mana daum madan hitsuan tapi kufalchisa. Tiara tu pagara biya kenya ye jola. Tiara ku yero duhu. Tiara suni sore yero sanira lola jira bara kumana ma. Bara hocara temi kayu. Geru tiara suni inde mashi. Lefaga udah cukup mata fe lola jira. Lefaga udah cukup mata fe. Kazama kaate manan jira kaate mana tigale tanana baayetiya gaashee kiyya dhufee jira jedhaanishee gaashee kiyya dhufee jira xiyyaara kana keessaa buudee madeedhaan hunda isaanii warra mana jiru boochise daa'ima xiqqoo ta'ee jechuudha xiqqoodha maaliif ani abbaa koo xiqqeenya irratti kan inni gara wattaaddaraa deemee jiraatu bu'eensa hin beekamne waan ta'eef mudannoo kanallee nan qaba keessa kootitti yoomiyyuu keessa kooda hin bahu ammayyuu isaan ergan guddatee malee xiyyaara ittiin deemte san keessa jedhamti abbaan keenaan jedhu isaan garuu hin qalladu ana garuu keessa koo kan jiru isuma dhugaadha kanan dubbadhu amma argan guddatte xiyyaaraan deemte maaf ittiin dhufni faanaan jedhu saniin jira asumaanillee du'aanaa godhame waaqayyo abbaafi nagaan ija nagaa siyaa agarsiisu bakka jirullee sagalee isaa siyaa agarsiisu naan jedhaatu du'aanaa godha isin jedha ijoolleen viidiyoo koo laaltanii hin beekamu achi keessaa kan waaqayyo dammoo dhugaa isin godhee ta'u eenyu keessan dhagahu hin beekamu isin jedha Bontu ishee gaafettaana bontu dirqama shamarran tokko dhiira tokko balleessu osoo sin jedhanii eenyu balleessita dirqama eenyu yuutuubii kana irraa dirqama nama tokko balleessu osoo sin jedhanii eenyu balleessita dhiiraaf shamarran keessa sun jedhee nama gaarii hin balleessu shamarran kinu namni yeroo dubbate olutaalletuma akkuma anxafafafafa jettu sana YouTube marra balleessu dha osoo nama erga qabadde irratti nan cubsiisa ishee dubartoota dhiira jala kaattuun jaaladhu ani sijjammara jechuudha maaliif bakka of taatee of dandeettee jiraachuu qabdi namni tokko jechuudha karanaaf gara siin kaattee karanaaf gara siin of fakkeessatu dubartii akkasii hin jaaladhu dhiira immoo dhiira nama arrabsu dhiira jecha namaan taane namaan jiru tokko hin jaaladhu gabaabbinumatti jechuudha maaliif
namni sun nama ofii hin taane lammii isaa dhafuu hin ta'u waan ta'eef dhiira jecha dubartiidhaan jecha hin taane jedhu tokko hin jaaladhu YouTube kanarratti itti na gaafatte jecha akkanaa kanallee hin jaaladhu sinin jedha gabaabinumatti jechuudha. Isa kanaadhaan of qalchaa ijoollee hundaanii tanan jedhee nam shamarran fi dhiira nama akkamiidha waan jettee na gaafatteedha fi boontu jaarsa qabdaanan jettee boontuun jaarsa nan qaba. Boontu ilkaan kee fuulduraa dhabuu wayyaa moo jaalallee kee dhabuu wayyaa? Jaalallee koo dhabuu na wayyu iyyoo kaasobeetoo wayin jaalallee koo dhabuu na wayyaa moo kan ilkaan koo dhaba jechuu hin danda'a. Jaalallee koo san wayin du'aan dhabuu hin danda'a jireenyaan dhabuu hin danda'a. Ilkaan koo kan ammoo yoonan dhabee ilkaan yaa giseen guutee jira funyaanuu hidhiidha waan meeqa mataa waan meeqatti qaxxalatan miti. Kanaafuu ilkaan kee boonan dhabee itti godhachuullee na qaxxalachuullee nan danda'a takkaachuullee nan danda'a jaalallee keessa du'aan nan dhabe garuu lapheen kiyyaa cabee jira naman jaaladhu tokko nan jaaladha waan ta'eef dhabuu hin barbaadu naafaa jiraatu gonnee koo hin jedhaani gabaabinumatti. Maaliif ilkaan koo dhabuu naa wayya jaalallee koo dhabuu irraa sanin jedha warra sirratti yaada qabdan immoo komantii barreessuu dandeessan kun yaada dhuunfaa godhadha waan ta'eef naman jaaladhu tokko dhabuu ilkaan koo san dhabuu naa wayya maaliif naman jaaladha waan ta'eef laphee qulqulluun jaaladha waan ta'eef naman jaaladhu gonnee koo dhabuu hin naa wayyuun jedhaan akka kootitti. Kana jedhaa YouTube kana irratti dirqama nama tokko heerumuu qabda osoo jedhanii eenyu heerumta? Ineerum nan qaba waan ta'eef nama mataa godha nama naaf ta'e nan qaba waan ta'eef dirqama hin qabu dirqama osoo naan jedhaniifu ineerum maal heeruma dirqama hin qabu waan ta'eef yoo dirqama heeruma osoo naan jedhanii YouTube kanarra namni heerumtedha. Heerumeen jira dirqama heerumu yeroo jalqabaa biyyaa baate afaan wallaaltee waan si muddate ni jira. Yeroo biyyaa bahuuf afaan wallaalee wanti na muddate niitiin na fudhattee gaddeemtee shanti beetii seeninaan jette. Keessa shaambuu naa kennite shanti beetii seenee kafana hin baafanne nan naabbadda. Isheenis hin naabbatti ani nan naabbadda deemee jechuun afaan ishii wallaan waan jedhuun wallaan. Kasan naabbatti maal akka isheen barbaadde naa galuu dide dhuguma dhugaa waaqayyo jechuudha yeroo duraa fi Beeruutii deemee Beeruutii Dubaay dhufee malee galeetu jechuudha. Kasaa inni naabbatti qazzette jechuudha. Barri kasaa chumaana nan barri kanatti banee raawwadde goo jedheen. Gaza kulfite baate barri qollofadde shaaworii koo galeessanii jira mudannoo kanaadha maaliif osoo afaan beete waan barbaadde dubbatte yeroo san baay'ee maal dhaabbatta nafanni qaddaa feneen jettee akka dandeessatti dubbatta waan ta'eef koo jedheen deemina irraa jedheen ka afaan otoonayyoo ingiliffisiidha yoo aguma xiqqoo ishii lakkoonne haawwi innaa isa kanaadha. Boontu nama obsa qabu moo dabsee jaalata ijoolleen na beeku nama obsa qabdu wanti jechuu danda'u obsa qabdi moo obsa hin qabdu jechuu danda'u ijoolleen na beekan ammoo yaa na beeka waan ta'eef obsa hin qabu osoo nan jedhe bu'aa hin qabu garuu obsa qabaachuu nan qaba wanti tokko garuu garaatti hin qabaddu dubbadheen baafachuun barbaada sa'aatii sanitti obsa sanii hin qabu nan aara dhugaa dubbachuun namatti qeemee garaatti hin qabu garuu nan aara siniin jedha obsa sanii xiqqoo ishee namu muradda gara fuulduraatitti. Nyaata keessaa maal jaalatta akkasuma maal jibbita? Nyaata keessaa wanni nan jibbu mokoroon hin jibba. Shiroo nan jaaladha. Shiroo nyaadde guddadde waan ta'eef nan jaaladha. Mee sirba aadaa biyya keessanii tokko nuuf sirbii guyyaan biraas sirba warri nuuf sirbi jettan akkasuma dammoo naaf eenyu jedhaan sanan jedha. Ada biyya keenya salaale bahu malee barana salaale bahu malee salaale bahu malee barana salaale bahu malee yawana jesini pakuma gara kau malee yawana jesini pakuma gara kau malee moke fude mu
murana ekala tumma barate moge bune murana ekala tumma barate dalla ke jalandaba ekala kama karate dalla ke jalandaba walar kama karate jenet arama aramna shaytana sarbene jetto mayfne wal jalanne tokko esra walar kama karate jennanka akasra senintera gafinki asumarratti tumuranati fakate okay jireenya biyya ormaa akkamitti ibsita jireenya biyya ormaa anafatanaadha maalif osoo inti yaadina biyya hambaa deema waan ta'eef dhugaa kana deessanii ibsuu hin danda'u kan maazariin tiya gaafana deemu dandee deemtanii biyya hambaa deemitan dandee deeme waan ta'eef iyyuu obsullee dandadhabee waan baay'ee jira dhugaa soba fakkaachuu danda'a ijoolleen beekanillee komentii jalatti barreessuu dandeessanii jireenya biyya hambaa anaaf jaalala haadaa kanan qabu irratti kan addaannatti ta'ee hojiin madaamii cinqinatti ta'ee kana deessanitti immoo hin danda'u osuma isa kanaadha anaaf biyyi hambaa mana barumsaati dhugaa dubbachuuf jechuudha waan baay'ee na barsiisee dhugaa dhuma irratti raamuun akkana jettee hordoftoota koodhaaf dhamsa qabdu yoo qabattee dhamsa kee inni dunaan jettee jirti hordoftoonni raamuu yuutuubii warri raamuu yuutuubii beektan warri wallaaltan raamuu yuutuub jechuudhaan maqaa ishee barreessuudhaan like share subscribe gochuun hin dagatina maatii taa'uu wal jajjabeessaa sana jedha egaa hordoftoonni koo baay'ee sin jaaladha baay'een isin kabajaa na waliin turuu keessaniif baay'ee tokkoon sin kabajeessanii jedha dhamsi nani qabu dhamsa yeroo kana keessatti dhamsi ati qabdu maali lammii keedhaaf dhaaminaan jettee jirti lammiin koo yeroo kana keessatti waan hedduu keessaa kan isaan jirani rakkina hedduu keessaa tokko taanee lammii keenya bira haa dhaabbannu jira obbolaawwan koo dhamsi nani ishee qabu tana karaa hundaanuu jechuudha osoo dhamsi nani qabu amantaadhaan sabaan biyyaan osoo wal qoqqooduu baannee dasna jedha ana akka kootitti jechuudha amantaan kan dhuunfaa keedadha amanii jaaladhu amantaa kee akkuma kabajjusan amantaa namaallee kabaji maaliif ati amantaa namaa san oo kabajje namnillee si kabaja waan ta'eef iyyuu amantaa namaa qeequu hin deemin jireenyi lafa tanaa jireenya kiraa mana kiraati waan ta'eef jireenya tana keessa kan jiraannu har'a ta'ee boru ta'ee duunee hin beenu waan ta'eef jireenya keenya inni dhumaa asii miti waan ta'eef iyyuu amma jireenya keenya isa dhumaa sanitti immoo waan gaarii hojjennee waan gaarii walii yaannee gara addunyaa lammaffaa osoo deemnee dasna jedha isiniin jedha inni tokkoffaan hunda keessanii miti dhugaa dubbachuuf jechuudha keessattuu ijoolleen keenya ijoolleen gara yuutuubii kanaa amma dhumne kun waan hin taane kan nuti hojjechaa jirru waan hin taanedha kan nurraa mul'achaa jiru amantaan wal qoqqoodaa jirra amantaa namaa qeeqaa jirra nurraan eegamu gonkumaa jechuudha amantaa kee amanii ani woonaan kana hidhadhee maaliif kana hidhatte hin jedhin nan qeeqin anillee sin qeequ dhugaa dubbachuuf jechuudha kanaafiyyuu namni tokko maa mukatti saganne maa wanna feeteettiin kadhanne maali maa si galchisi wanni si galchu tokko hin jiru eenyumaayyuu jechuudha kanaafiyyuu musliima isaa ta'u kiristaana isaa ta'u minxii isaa ta'u eenyumaayyuu akka obbolaatitti tokko taanee wal bira dhaabbannee wal kabajnee wal jaalannee oromummaa keenyaan dhaloota qubee ammaa taaneetu tokko yaa taanu isiniin jedha dhamsi yeroo kana keessatti qabuu fi lammii qooda fi obbolaa koo karaa yuutuubii wal bariif dhamsa koo ishee tanaadha isin jedha yaada kee kana naaf firuu keedafis immoo raamuu yuutuubii galatoomin isiniin jedha ijoolleen oromoo akkuma isiniin jedhee nuti tokko haa taanu oromoon bakka 50 wal qoodee bu'aa hin qabu ijoolleen nuti biyyaan illee wal qoodaa jiru amantaan illee wal qoodaa jiru dhugaa dubbachuuf jechuudha afaanuma tokko osoo dubbannu nuti oromoon bakka meeqatti wal qoodaa jirra asuma yuutuubii irratti osoo lakkoofne jechuudha dhugaa ana baay'ee nagarrama baay'ee na ajaa'iba karaa kootitti jechuudha wal qooduu hin qabnu tokko ta'uu qabna afaan tokko osoo dubbannu wal qooduu hin qabnu amantaan kan dhuunfaa keedadha amantaa kee jaaladhu kabaji anillee akkasuma amantaa koo na kabaja amantaa keellee nan kabaja nama sanii jechuudha namummaa keellee nama san namummaa isaa jaalatee amantaa isaa tuffachuu hin qabdu inni tokkoffaan ana sirratti wanta nani jedhu ijoolleen tokko tokko nama sanii jaalata amantummaa isaa immoo hin jibba amantummaan kan dhuunfaa keedadha
amantaan kiyya kan lubbuu koododha tokko nama saniifis lubbuu akka ta'e bari asumaan gaafin kiyya asuma kan amantaan kun kan lubbuuti gisee jettu anaafis amantaan kun kan lubbuuti kanaan sanin jira dhaamsiko galatuma waan dhaggeeffataniif like share gochuu hin dagatinaa isin jira yaada fi qeeqa qabdan koomentii jalatti barreessaa baay'een isin jaalladha baay'een isin kabaja nagaa amna jiraadha bye bye